Jamaal miskiina kana fuudhee Kaalidoon birrii 100 kona nyaata jedhee lafaa ka'ee amma dubbanneerraa isin argine hattuun shaffanamu shaffanaan isaa godhamaa jiru danuudha nan beeka shaffanaan namni isaa godhaa jiru eenyu ka jedhu nuru kun ergaa buuchuu hin dandeenyu waan inni wal biraa qabdanu kana argine kenniif dha'uu hin dandeenyu kasasuu hin dandeenyu kan nu dubbachuun tokko jaarsummaa nafar jaarsummaa jechuun rukuti hin jedhu kasas hin jedhu bar ani wanta si barbaadee fi akka jaarsummaa dubbattee beellama nuu qabdee beellama sana irratti dhawwate qofa akkati naa dubbattu malee waan biraa tokko akkati dubbattu barbaanne silumaan kana himeen ka'e bar kana goonee bakka kiyya ati immoo mangaa qilla inni ganaa nyaalle maxaan laallo yeen laallo kan gara koo qabu Ani wallahi fagoo sinirraa fagaadheera amma manas nan qayyara dhaafani naannoo sana. Ayyee. Habibi intala tokko na himataa jirani doktor anu himatamee iluu biratti nagaatti maal dhaji kan biraa odeessaa ciao yeroo gaarii qabaadha faayilii cufameera mana galmee mana kootti deebi'a galatoomaa sooddaa ulfaadhaa kabajamaa isin. Hayyee. Amma ka jaarsaaf jaartii ilaallu jaarsaaf jaartii carraa kenninu jaalallee intolallee sun laallu isame takka daqiiqaa 30. Eeyyamamtuudha garuu ulaagaa baaduun qabamaa. Ulaagaa akkam irraa barbaadda? Ulaagaan irraa barbaadu tokko qoba Oromoo ta'uu qaba. Takka. Lammaffaan amantaan hirmaadhu ta'uu qaba gosa amantaa kiyya. Okay. Now. Wallahi God is my brother. Eshi. Kan sadaffaan immoo kan safuuf du'aa Oromoo sirriitti beeku. Kan nama lolle miidiyaa kanarra. Sabboonaa ta'uu qaba. Yaa. Yoo nama baay'ee na jaalatu ta'eetiin naa laalii naa qammasii minaamin jedhe hoo. No, dhiifama. Qaxxaabii no? Doktariin akkamittiin akkas godha doktariin. Yoo namichi jedheedha bara maanaami koana inni barbaade ta'e namni sun nama baay'ee na jaalatu waan ta'eef amma fakkeenyaaf ijoolleen giiftaroota kiyyaa warra asitti membarii 50 ta'e warra akka gurree fa'aa osoo kaayiroo keessaa waa jaalatan ta'e waan na amananii fi nama gaarii ta'uu baatu nu qammasiifaa jechuun mala fakkeenya gurree si kaase yoo barreessa ta'e ol galchee haasofsiisuu danda'a. Waan akkasii hin jiru. Ati fakkeenyaaf nama jaallatte tokko haqiitu naa qammase jechuun ko fudhadhu jechuudha. Kennuufiidha bar. Akkasii. Ameerikaa moo Kanaadaa deemuu hawwii qabdaati? Ani Ameerikaan jaalladha baay'ee garuu Kanaadaan carraa lammataati sadaffaan Awustiraaliyaa. Warri Ameerikaa jirtan carraan Awustiraaliyaa Kanaadaa jirtan coontuu Ingiliidhaa Kaayiroo jirti bareedduu kana mana madaamii jirti kun shit jettee dalagatti akka warra kaanii meekaappii fiiltarii kanaan beektu orjinaala Oromtitti qulqulluudha fooloo argut jechuun obbolummaatti illee ispoonsara warri carraa ispoonsara namaa godhuu qabdan ji'a itti aanu kana ispoonsarii Kanaadaa hin banama waan ta'eef ispoonsara laadhaa fi maaloo bilis warri charchii fa'aa ispoonsarii charchii yoo gadhiifame. Mucoo kana obboleetti keessanii as keessaa baasa. Waggaa meeqa biyya kana jirtu? Ani iyyeenya dhufe garuu biyya Oromaan ture. Yaalaan ture duraan isaan taane malayyuu inni kan. Eessa turte? Beerutiin hin ture. Yeroo lolaa sanaaf jijjiiratte dha jira? Yeroo lolaa sana nu gashate UN matu gara OMN itti nu dabarsite nu gashite gara biyya. Okay. Ijoollee Kanaadaa beeytu jiru ispoonsarri Ameerikaa illee hin jiru yoo jiraate illee hin jabaata. Kanaadaa yoo ta'e illee carraa yoo argatte beeytu ijoollee Kanaadaa firan qabdu ijoollee safaraa minamina hin jirani. Fira Kanaadaatiin qabu dhugaa dubbachuuf naman beekuun qabu. An namoota xiqqoo naman beeku Ameerikaadha achimmoo cufaadhaa jedhan. Ameerikaa cufaa. Ameerikaa sun garuu diyaasbooraa Walba God is my brother.
አላህ እኔ ጌታ አንተ የክፉ ቀን ደራሽ ቴንክ ሶ ማች ቴንክ ዩ ቃል የለኝም። ስማ ወልደ ጊዮርጊስ አሁን ከፌመሶቹ ከሀገራችን ፌመሶች ኢትዮጵያ ያልመጣ እኔና እኔ ብቻ ነኝ። እኔ ደግሞ ከመጣው እንደ አጋጣሚ ከመጣው አንተ ቪዛ እንድትልክልኝ ፈልጋለሁ። ያው ፓስፖርትም የለኝም መታወቂያም የለኝም። እንደ አጋጣሚ ነው የወሰረክቱ ባለችው ለማሪፍ አማለችው አማርኛ እኮ ትንሽ ያጥርብኛል። ባላሻገረ ወይም ባላጨንቀ የወሰረክቱ ተባብረኝ በለው። ተባብረኝ አይደለም ካላትሸገር ነገር ጋር ይችላል ካላት ጋርጋር ሰሚ የወሰረክቱ ባለችው ማይጁ ሳላሻግርህ ይቅርታ ጋር ካላትሸገርኩክ እንደዛ ነው። እሱ ነው ማል ኮልፊ ቱሬ እንዴ አናፍ ሰፋር ለመታቲ ነጥ ኮልፊና ናጋራቴ ፈዱ ጋፈ ገኒ ክየ ቤለማ ቶፒ ቱሬ በር ጊፍተሮት የውንደ ገዲ አጣዬ ቀጠሮ ገም ረቲ አከነጀሪን ጉያ ገሚ ክያ ቤለማ ቀጠሮ ቤለማቲቲ ጊፍተሮት ክየ ሁንዳ ኡዱበት ረርቴ ቶፒ tokko faa turte haga lubbuun jiru sin dagadhu yoomiyyuu galatoomii sin jedhe tim aboyenyudha name Gafta Goorgis maqaan isaa Gafta Goorgis ዶክተር አስሬ ምን አለ መሰለህ ከጌሜ ቀን ላይ ሁሉም ጌመሮችን ፌመስ የሆኖቹ ወደ ታች አስቀሬ አንደኛ ላይ ስላልዋልከኝ እንዳሸንፍ ስላደረከኝ እንደ ብሔር ቆጥረኸኝ ዘር ሃይማኖት ሳትል ወደኔ ስለመጣ በጣም አመሰግናለሁ። በዚች ምድር ላይ በህይወት እስከምኖር ድረስ አንተን አረሳህም። አመሰግናለሁ። ተባረክ ወንድሜ አለ። ባለውለታዬ ነህ ጀሪን ባለውለታዬ ነህ። በጣም ወድሃለሁ። ቱርጁማነት ተቆባድ Thank you so much, my brother. Thank you. Wando mana keessa ofe bar dozer. Amma gifti akkana argachuuf feemasiin bira barbaree dhuguu qaaraa kiiloo tokko nyaatu timaatimii kiiloo tokko nyaatu shaaworii seenuu lafarra gangalachuu ganda namaa arrabsuu beerii arrabsuu balee haftaamni hundi ni jaalataa hidhamanu bara Oromoon kun lubbu. ጥቁር ውስጥ እኮ ነጭ ነው። አታውቅም ይሄንን? እኔ ጥቁሮችን በጣም አከብራቸዋለሁ። አፍሪካ እንዳለ ማለት ነው። ጥቁር ሰው በጣም ልቡ ንጹህ ነው። እሺ ያመኩራቸ ጀቹን ከሲሳ ቁልቁሉ ዳነጠላ ዳንጀነሩ ማረፋ ናንሶበ ኡመታማን ኮንፊቱ ስሪ ዳዱጋ ዱጋ ቀነምኒ ጉራቺ ባጄ ቀጀላዳ ከሲሳ ያኒ ገረላፉማ ቀባ ገራያዱ ቀባ እውነት ነው። ይሄ እውነት ነው። ይሄ እውነት ነው። ኩኖ ነምች ሌላ ጋባይ ላንድሎዘሪ መነከስ ኦፍ መኪና ለፈዲ ጉሳ ካሊዶጊ የማይ ብራዘር እና አካፊ ዱጋ ቦሳሳባ ጅርታ ዱጋ ባዬ ጋላቶሚ ያኒ ብያ ካሪዮ ከነ ኬሳ አመንዚክ ለኮሰ ተኮፋራታን ሲካባጃ አኮቦሌሰ ኪያት ቦሉማ ጋላቶሚ ሲሌ አዳ ሴናኒ ለሴናሌ ናኖር ጆለታት አኒ ወለጋ ቦሶና ቴምኑ ያዳይ ማሮ ብረ ኖ ቀፋው ባባዳ በየኪያ ወራገሙ ባባዳ እንፍታ ወሊን ቴም ነው ያቲን ቴም ነው ይት ቆጥራ ኮን እንጅርት ማልጎና ካናዳ ምናምን ይከና ይታባ ቦሶና ጋላ እንዴ አቱ ጆለ ወለጋው ታታ ረንሰንጅራ ለኝ ቀጅራ በር አጀነኛና አይናው ኡመታ ከነ ብሉ ሶምሲና ኦሮሞ ቦይቺ ጀላ ባሱ ቀምነ ደብኔ ጀቻ ብያ ካናና ከሱማን ዱባዳ ቦሌቲ ኮን ኦፍ ኮልሻሺ ተካና አንገሎፋን ብያ ካና ብያ ጎሳ ብያ ካና ዋሙ ኢጂፕት ቹና ሰልපታ ቀረት ኢጂፕት ያ ujolle wala gabaye biya kana jiru re wolin beitani
Raanoo badaa ijoolleen barree badaas deddeebiin Faayidaa maal jaalladha. gootare ijoollee wallaggaa naannoo hangalu kana galan baras ollaa keenya kana galan malee faayidaa hin jirani bara. Hin badde amma Faayidaa ijoollee Habashaa jirti. naannoo ammatti himtu kana bar ijoollee arsiitiif ijoollee harargeettu gara bara. Isaanuu badaan jiran. Maaltu achi si fageesse fagoodha barnurra. Naannoo akkuma carraachi gallee achi jiran. Gin bareedaadha caacataan hin jiru. Ijoollee wallaggaa baay'ina nama naannoo an jiru kana jiran. Shaara Nuuraddiin kanarra jira. Yoo danda'amaa ta'e amma fooloo faasii godhanii akkana naannoo nu jirru kanatti yoo deebite akkaataa itti biyya faranjii deemanillee si himu jarri ashaaxiriidha. Koominiitii Oromoo kana keessallee warri aangoo qabu baay'inaan ijoollee wallaggaati. Waan sin beekneef malee. Walii tolchanillee wal bira dhaabbata. Karaa keessatti wal bira dhaabbachuu jaalata warri wallaggaa. Faaraan ta'inatti miidiyaa irratti miti. Isaan callisaniituma waan godhan karaa keessan dubbisanii si hima iccitii doktorii waan ta'eef iccitii hin beeka iccitii Oromoo hundaayyuu. Si galeemi? Natti mi dhugaa. Dhugaa karaa keessatiin wal bira dhaabbata warri wallaggaa. Si galeemi? Kanaaf amma warri miidiyaa kanarratti qabaa ganna dhiisaa jedhee yoo wal bira dhaabbattellee wal bira dhaabbattee yoo wal arrabsellee wal arrabsu baay'inaan ijoollee harargeetiif ijoollee arsiisti. Iccitii ofii dho'ifataniituma keessa wal bira dhaabbata warri wallaggaa. Ishii? Ani sirriidha yaa hin jira waan akkasii sirriitti. Ijoollee wallaggaa hundi keessa mucayyoo bira dhaabbata. Keeziin akkuma tokko yoo inni abbaan asiibaa malee dhabdu. Laa akkuma Oromootti illee bira dhaabbata keessanuu yoo amma ispoonsara charchii fa'aa kennaafi markoo qaba. Paastaroonni ani isinitti hima hin beekan. Ani waan beekuufi. Ispoonsarri yoo ka koominiitii carraa dhaballee warri charchii kennaafi. Meeqa Khadijaa meeqa baaftan as keessaa Maammadii meeqa baaftan. Ani isinin beeku Abdurrahmaanii meeqa baaftanii warri charchii achitti innoo maqaan isaa Muslimiidha akkamitti Maammadiin ta'e isinin hin jenne. Dhugaa maali mucayyoo kana asitti ilaaluuf. Beerutittuu na dhowwatanii zariidhaan malee qomoodhaan malee wanti kun sirriitti jira. Inni akkasii mi'a ispoonsara charchii fa'aa baay'inaan warri harkaa qabu ijoollee wallaggaati. Si galeemi asirra Khadija Amina meeqaa ispoonsara ta'anii gisee achi isaan dhaqanii isheenuu maqaan isii Aminaadha. Maaliif ayyaalachiin abbabechiin ta'uu dhabee faranjiin isin jetteen beektu warri charchii hin sobee kana. Kan hin sobee anoo dhugaa waaqayyooti. Tayaa fi mucattii miskiina kana kunoo firan qabdu kophaa galti bakka isin jirtu kanallee Oromoon hin jirtu. Faayidaa isin jirtu kana Oromoon hin jirtu. Dhugaa rabbii. Abbushiin. Galatoo. Ishii hooloo yoo si godhan inboksii haarawaa keessa yoo si barreessan laali deebisiif ishii. Toleeshi guddaa galatoo miidhagaa. Maamiltoota kee wajjin galatoomaa hundumti keessaa. Rabbiin sinaa eebbisuu waaqeen sinaa eebbisuu. Ni dubbisan jedhee abdii qaba. Anaayyuu ijoollee wallaggaa baay'eetu ispoonsara naa gaafataa ture. Ijoollee gaggaarii jira warri humna qaban. Keessattuu Kanaadaa kana hin jiran. Haallu baxaam haallu. Anaayyuu warri natti dhiyaatan. Hiriyoonni kiyyaayyuu baay'ee jirtanii warri natti dhiyaatan miskiinni kun akkas keessaa baatu gargaaranii. Jechuun akka Oromootti yoo gargaartanillee bareeduma garuu isin hin dandeettaniif isinitti qaqqabaadha. Waan isin wallagga taateef miti. Waan isin dandeettaniif waan humna keessan beekuuf ani akkas akka wallaggaatti isin jiru gandatti nan fudhatina. Ati kan gandaa miti kan Oromoo. Wallaggaati waan naan jedhe beektaa ispoonsara na gaafatee ani waggaa meeqa jirtaa naan jedhe biyya kana. Dhaggeeffadhu seenaa sitti hima. Isa dhugaa rabbi sitti hima. Waggaa 9 jira jedheeni. Maali ispoonsara naan taane jennaani warri wallaggaa kun walii taa'ana maaliif naan taane waan wallagga ta'uu qaba Ameerika Kanaadaa deemuuf jennaan lakki jedhe asli nuti Oromoo hundaa taana. Ila ijoollee wallaggaa gaafa biyya baqaatiraa dhuftuu jedhe ebaluu achiin rakkataaraa ebaluu achiin rakkataaraa ebaluu achiin rakkataaraa jedhanii rakkoo hiriyyaa isaa biyya baqaati biraa dhufanii himanii jedhe. Ijoolleen Arsiitii fi Kajimmaatii fi Harargee immoo gaafa biyya baqaatirraa achi dhufan dalagaa nama gaafatanii jedhe. Garaagarummaan jiru kanaa jedhe. Nuti immootu hin beeynuu jedhe yoo namni isin biraa dhufe nutti hin himin. Argitee amma garaagarummaa kenna kun gaafa asii dhaqu warri ijoolleen Jimmaa, ijoolleen Arsii, ijoolleen Harargee kunniin gaafa asirraa Ameerikaa dhaqitu dalagaa iyyaafatti.
ከወለጋ ጋር ባዝራ ደግሞ አካታ ኢtti obboleessa biyya baqaa keessatti hafe ittiin rakkoo san keessaa ba'uu yaafata argite smart people ነው sirriidha bar ergachi geesse hojii si barbaadata gin obboleessa keef yaaduun waa tokko yaaduun kee mataa isaayyuu jira sammuu akkasi እና sitti haa tolu bakka tasfa aragaallu namoota foloosi goran kana keessa waan hiree keetiin dhabdu jedhe ayyee guddaa galatoomi ash naaf jiraadhu Dr. Asil ciao tole seenaa kee ciao እንዴ warri jaarsa himattan jenna mucattiin dhuftee rakkoo biyya baqaanatti himattu seetanii gaariidha amma akki kun anu yoo osoo Ameerikaaf Kanaadaa akkitti deeman beekee waggaa 9 maaliif as keessatti basabasa so humna ittiin Ameerikaa Kanaadaa deeman qabaadhe nama oofu miti akka mana madaamii keessatti hin tadabbaramnee fi saksii itti naqe malee Ameerikaaf Kanaadaa osoo akkitti deeman beekee maal go'a waggaa 9 biyya kana keessatti basabasa silaa yoona biyya faranjii dhaqee diyaaspooraan ta'u hin ta'u dalagadheetiin biyya galee investiran ta'u sila investara ta'uu yoo dadhabe birrii yoo qabu dadhabe giiftara ta'e lolaa faaxee mana madaam takka ta'e mooditara naa kennanii garsiisirra taa'ee sirba dhageeffadhu ትቀልዳለች እኮ ቀልደኛ ነሽ እሺ ሴና በጣም ቀልደኛ ነሽ አንቺ ቀልደኛ ነው ወላሂ Namitiin kun